Teetee dhiiree silaayis akkasitti Yaa- hin beekadhaanis. Yaa hidhaa Gusa godhee hor bakkaan fedhan dhaqa. Baleetti teetaati. Ayyee qaalmaati. Qaalima. Jaartii xiyyaa jaartii hafna godhatte. Ayyee qaalmaati jedha geeffadhu akkana godhatee. Maqaa maqaa hiyyaannee yaa. Ayyee Aishaa teenya. Teenyoon jeenee aarta fakkeenyaaf Aishaa bara afaan akkana nama godha akkana hin beeku baran akkana. Fakkiiwwan dhiqee bira dhiitu maali mee? Isa dura gattaa. Soo wajjin waan ta'aa waan ta'aa. Oroo turuuleedhaan maaliif naan ta'a? Yaa kena naarsiin kalaas dubbii biraan barbaadu. Maal godhe dhiqee biraati jee? Bar viidiyoo waraabamu jira. Ammoo isa dhufte fakkeenyaaf ati alaa dhuftee mi huccuu jirtee isa dhufte jee? Huccuu jijjiirratee ta'e. Ee Sabaaltuu asumatti ofirraa baasee dhufee bar sitti hin kijibu jira. akkam jechuudha? Haa maali akkanumatti mataa gubbaa ofirraa baasee kanaan bira waliin seena jee dhufe haa. Bilaan laatu munda keessaati. Haa maali tarraa harri Lakki dhiqee bira dhaquudhaan hin jenneeti. hin dhaqu haa inni guyyaa dhiyoo. Maal gootee viidiyoo sun marte wajjin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maaliif dhuftee jechuun keessan hin oolamu. Arra gaa dhufeetiin jira. Arraba kiyyaafillee afaan hin meeffatin arraba irraa. Wajjin duwwinee tokkollee taatu. Wajjin duwwinee. Mee waan isin jettu laalla. Takkaffaa irratti ani waan isin hima dhaggeeffadha. Ani niin jaaladha. Fakkeenyaaf maaliif egaa aarifoonoo ayyaanni jaalataa maaliif dhiistee maaliif ayyaan jibbitaa waan jettan illee waan biraatiif miti ilmi namaa kuni namni yoo fakkeenyaaf jaalala Aayishaa jechuun nama kabajaa qabu nama nama wal fidu nageenya amma fakkeenyaaf waa'ee aarifoo keenya irratti Wallahi wabila lubbu isin naaf jirtu dhugaan isin himaa dhaggeeffadha. Anillee hin dubbadhu yoo gaa isin waan isin dubbannaan hin dubbadhu jee usee. Amma gaa ani aarifoollee jechuu baasuudhaaf kun amma waa hunda jechuu anillee mataa kiyyaafillee jala deemutti hin jira. Namni tokko gaa waan hunda ni beektanii as keessa maallaqa deema. Wallahi laazim akkasii ammoo isin dhufte jirti isii ammoo waan isin jettu waan isin deemtuuf Tanaan gaa yaada isin barbaaddu kana gaafadha. Oommoo dikkaas jaalatte dhugumaan dikka jaalatte dikkaas hojii deemuudha. Warri immoo waa meeqa jettanii fakkeenyaaf ilmi namaa tokko jaalistuun fala guutaati dhugaan isin himaa dhageeffadha. Namni wal jaalachuu gooma jiraati. Arraan tana maaliif faamii jaalatta? Kun faamiin gowwaa jettaniis Aayishaan irraa muruu hin dandeessan. Gonkumaa hin dandeessan. Namni waa wajji dabarsinee waa rakkoo meeqatu duraa wajji dabarsinee jira waan taateef ilmi namaa akkanumatti sirraa muramu waan ta'e isinii galee Dhuga dhalaan maal jaalattii jaan gurra jaalattii gurreen hanga gurra kanan seenaa dhageesse faaruu namni dhiirti tun faarfamtuun dhiirtu maaliin faarfamtii fakkeenyaaf bara abaluu sun nama kanaati bara abaluu sun nama kanaati jaanii duraaniin faaruu bira qaba Aishaa biratti isin waan fedhan naan jechaa oltanis duraaniin hamtuu takkaa nama dalagee hin beekne garuu namni tokko ni kalaxa kalaxee obboleessa jettee obboleeyyan kiyya kalaxee dhiifama tanaa jettanii Aishaa irratti garan galchinaa rabbi jecha na dhiisaa. Na dhiisaa obboleeyyan kiyya isiniin kadhadha. Maaliif maaliif nan dhiifne rabbii jaa. Namni tokko kalaxuun ni jira fakkeenyaaf dogongoree kalaxe dachaas keessaa hoo fakkeenyaaf waa'ee deebi'ee waa'ee jaartee itti jallee tuttuqaa jira. Dachaas yoo Aishaa jaalatte illee ani isin dhorkine fakkeenyaaf namuu itti haasa'achuu danda'a. Namuu mirga qabu qaba. Dandeettii qabdu itti haasa'adhu. Garuu ammoo narraa dhaabbadhu dachaas illee tanaa wanni isin jiru rabbii jee narraa dhaabbadhu. Aishaa jaalannaan Aishaa itti haasa'adhu waa hamminya kiyya naaseen garuu Faaximaan na dhibdeen na dhibee waan biraatii miti. Faaximaan maa na tuyiti maa na arrabsiti Faaximaan. Maal isii godhin Faaximaa hoo? Faaximaa asirratti waan isii dhaamuun qaban wayii na arrabsituuf hin jirtu obboleetti mana keetillee dhufe si wajjin viidiyoolee mare hanqa kabajaa takkatti jechuun yaaddoo birallee si geessinee kabajaafis si fuudhee si geesse. Ani fakkeenyaaf na arrabsuun maa na arrabsitan? Wayii na arrabsituun maali mee? Mee maaliin si godhe fakkeenyaaf? Asirratti waan si tuqeen hin qaba. Hamtuun asi naa qabdu maali? Wanni si tuqeef maaltu jira mee? Yoon hammeenya naa qabaatte hammeenya siif qabaadhe dhuga ani wanni fakkeenyaaf dacha Aishaa jaalachuudhaaf aara qabda moo maali mee fakkeenyaaf ani naaf dachaas maaliin garagaraa ta'an ani ijoolleedha anis nama guddaa oo nama guddaa nama guddaa anis nama garuu ilmi namaa ni kalata malee ani ijoollee miti ani ijoollee naan hin jeena ani nama guddaa nama fakkeenyaaf nama fuudhee nama ulfachuu danda'u malee nama nama uleedhaan nama ulfatuu miti nama kabajaadhaan jaalalaan jechuun waa hundaan kannaa sii kannee Aishaa kannee jiraachuu danda'u ani. Isinii galee garuu waan feete naan jee humaatii miti. Aayishaa ammoo akkasitti hin garagalchuu hin dandeessine qofa beekaa. Wanni isin dhaamu takkasitti Aayishaan illee dhufuu jirtii gaa waan isiin fakkeenya dachaasumaa fi Faaximaas ni araarsitti yeroo hunda deddeemti. Araarsuu miti namni tokko fakkeenya Faaximaa nama hin feetu dhufuu jirti. Dhuftee jirtii gaa ulaa dhahuu jirti. Ee, seenaa. Seen. Wayi. Maali ulaa tumuun? Wayi maali? Ay maali laan jetta sar? Salaam maali huccuu isa qayyarattee dhufteeti? Bar ture eegaan dhufe. Eessa jirta ree? Warra ollatti hin maqee bar. Akkam? Warra ollaatti hin dhufe namaan dubbisa jechuun gorre. Maali asitti hoo biraa qabdaa? Wayi ana eegaltee? Sasa salaamtaa naan hin jiin. Hin maali gaa viidiyoo naan? Salaamtaa naan hin jiini. Qophi Yaa akhi ajaa'iba wallaahi wabillahi ammaan dhufte alaa dhufu jirtiif hin ta'a. Garuu ajaa'iba immoo. Ay. Maal haasa'u jirta seet? Maal haasa'u jirtii maali atis kee jirta kan inni fakkii dhufu jirti seequ jiru reen. Ee uffata jijjiirradhaa itti lagaa hin dhufeemi. Uffata jirtu akkasina akkana bira ol seente ol seente maal taata? Dirqama baaltu maaliin dhufuu qaba? Oolfte maali? Ammaan tana maaliif viidiyoo Amma viidiyoo maaliif bira jirtaati? Sanii miti dachaa hin dhaqu naan jettee viidiyoo fakkeenyaaf viidiyoo erga dhiiseen qaba mataa kiyyaa bara. Ati fakkeenyaaf yaada arifoo kan nyaata keessa kaanii kan inni gibbisuu jira immoo qalbii Laasa matuma kiyyaafuu dhugaadha. Amma sanirraan deebi dachaas isa keessa jiranii kootuu faamin na bira jira jeer na yaameetiin dhaqeen. Duraanis dachaas dachaas wanni ammas na eegalte dhiyoo tanaan fayyine. Na eegaltee himi bara fakkeenyaaf dachaas kana biran dhaqu wallaahi naan jette wannummaan biraa ta'e maali na dhibee bara fakkeenyaaf. Maal Isaa bara jira eegalte? jeen na yaame. Akkam? Isaa jira jeen na yaame. Amma waan na yaameef eegan dhaga booda inni isa kumaa fi ani hin beeku dubbii tana. Dachaas maal beesii jaalala jiru jiru fakkeenyaaf jaartii kan afur qabu fakkeenyaaf afur qabaa jaal fakkeenyaaf afran qabu san beesii jirti ayyee isii Sana jirti. nutti himee meesa nigee jaajee bara. An bara suma tanaa Amma naaf jira Aisha dhaggeeffadhu. Aisha amma dhaggeeffadhu. hordoftootaaf immoo silaa ifumaaf marachaa ilaaluu deema. Yaa akhi dubbii biraan barbaadu dubbii ilaal takka hin barbaadu dubbii biraa haasoo taasisu haasoo guddoo hin barbaadu. Fakkeenyaaf dachaas bira wali dheeyxeef maaliin jee bara. Isaa jira naan jenne yaame faame na Yoo isaa dhaggeeffadhu. biran gaafatu faame jirta itti nan gaafatu. Telefoonni kan cufaadha guyyaa san. Ni nimaaf Itti kan dheeyxee itti kan dheeyxee Ni nima amma inni viidiyoo san kan lakkise itti wal lollee biraa kutee na garre siif inni kun maal fakkaata wal eeggatta sa'aatiin kun dachaas kophaa kophee eeggatta. Aarifoo kophee eegte sana jecha afaan kana qabatanii naan dhaabbachuu jiran. Saniifuu har'aan tana fiddee telefoona na dura keessaa na wajjin haasa'u jirtu maal isaa? Akkam. Boo telefoona dhaggeeffadhaa hordoftoota kiyya. Namni tokko wal jaallate fakkeenyaaf akkanumatti namni hundoo bira dhaqa. Dachaas bira maal Hunda bira dhaqa namni Dachaas bira maal goota ijaa dachaas bira hoo. Dachaas bira dhaquu naan jette bara faana. Obboleessa keetti bagaan dhaqan jaalachuun dhayne dachaas niin kabaja malee. Waa ajaa'iba qabaa inni akkanumatti. Ajaa'iba qabna ni jinqalaa sanyii dubbii biraa takka hin barbaadu. Haaraan na tumii haaraan tana numaatu. Siin tumeen. Isumaatti Ani obboleessa beeksisu kiyya ni waan giyaa addaan naaf ati haa dhaabbannu naan ji anillee niin ja'a. Akkam jechuun dubbiin sanii miti bara namni tokko fakkeenyaaf dachaas bira hin dhaquun hin dhaquun hin dhaqu afaan. Dhaqee dhaqee isaan na yaam. Faamiin ni jira. Deengiddaas Faamiin maal ni naan jira. sakkeetti ni dhaqa naan dachaas bira. Viidiyoo ta'e daga dhiites ni naafa booda daga dhiites jira fakkaata ni naafa ani naafaa illee hin qabu garuu yoo dhugaan namni yaadatte namni fakkeenyaaf dachaas bira dhiitee viidiyoo martee dhuftee ana bira maal jechuun fakkeenyaaf Wayi waan biraa osoo here ani isatti dhuga dhugaan himu jira waan inni eega akkas taatee fi eega viidiyoo tiyya dhugafu jiraattee fi waan inni isaan jeequ ban qabdu sababa sanitti akkamitti osoo faamin siin ilmaan dubriidhaan siin jaaladha naan jettaa jeeniitiin wallaleetti ka'ee gurbaa namaa biraa deema. Hayyee eegatti haala dhaggeeffadhu Aishaa. Har'a oduu koo. Dhiifama dhaggeeffadhu waan takka sima bareedi. Namni tokko yoo dhuguma fakkeenyaaf. Obboleettii ta'e. Ussatanii miti Faatimaan maaliif nan feene mayi maaliin isii godhe Faatimaa fakkeenyaaf. Faatimaa wanni goote moo uumana goote goote naaf isiin Faatima tokko. waa godhuu dubbii siin galle. Faatimaan maal naan ibsa jetti ni beektaa? Aishaa biraa dhiisii Aishaa jetti. Aishaan nama meeqa jaalatti nama meeqa jalaa jetti nama meeqa nama meeqa fidu jetti. Tanaanumaaf isa Daandii walitti sirraa duruu itti deemta achumatti alaa jambi isiin isiin kophaadha kijiba uumti. Ati kophaadha. Hayi akkamisa? Naati wal lolchuus feeti malee Faatimaa fi. Faatimaan sababa sanii miti. Laala Maali sababa sababni? sababni irras jibbite. Hattaanillee Maal dur kanallee itti dhaqeete. dhaggeeffadhu naa isin waa misii hojjaa sun jira iyyaa. Misii Maal? isin garsaa. Maal? Misii isin garsaa ofeeti. Sulaamaan Naa Faatimaan wallahi naa Faatimaan hojjaa sun jiru jira. maal hojjaa soo jirta mee Faatimaan haasaa yeroo hunda jadiida. dhaggeeffadhu isin himaa. Faatimaan yeroo hunda naaf dawwalti. Way jadiid har'a akhbaara bareedu baafin dhufeewu. Bareedaa mi dhufee miti yaar. Faatimaan Amma na dhaggeeffadhu Faatimaa wanni si jibbiteef ammallee laaddee otanallee bira dhaqeetiin viidiyoo kanneen isii waraabe aaraan adda baate. Maal ni beektaa sababa ati aarifa hiitetti waan biraachumatti alaa jemmi godhe. Uff, yaa bareedee yaa rabbi jaati ana aarifuma kana wayii aarifuma kana yaa rabbi amma yaa aarifu jalli Usma hordoftoota hayyaan salaamtaa gaafadhaa. Ee, gaafadhu Tumna mee. goote. Uff. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashama harka fuuna kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, akkam jirtan? Nigiyaa fayyaadha? Akka isin nigiyaa fayyaa qabdan anis abdiin qaba, anis nigiyaa fayyaan qaba. Har'aan tana dalagaa dhufeeti wayii hojii asoo fedha koonnaan jee, ani waayuma arifoo sana jeetiin qaxqax jechaa dhufee, baaltoo asuma ofirraa baasee aluma kaayee ol seenee, isaa dhuftaa hojii akkasii jalaa gubbaa na laale. Gurbaan waan ta'eef dhiyoo tana shayxaana takka irra bee ammoo salaamtaan tarabbiiti. Gizee laalu viidiyoon na duraa waraabamu jirtaan quban qabu, waan inni haasa'es quban qabu, waan itti na yaames quban qabu. Sanumaaf walumaan laallamee yaada isaa kaarra na fideef kan bakka dhiyoo tanaa saniin sa'ullani. Sabata jiin an dhugaa sitti himaa, na jaalannaan dhugumaan na gidee murtiin beeka malee min allaale. Ittiin jiru. Dhuga na jaalatta yaa Aishaa, dhaggeeffadhu. Lubbuu dhaggeeffadhu ayyee. Mi'aan tokko sii himu. Ilmi namaa takka yoo kana xaqiisitti mee dhugaa dubbachaa jirta ammoo bikkaa inni akkasii hin jee maal? Anu ammaan tana sitti hin fashu. Tojechaa si foota. Hangana aarifa waliin akkuma inni sanitti naa baaftee jechi yaan agarutti. Aarifa hojii kan jala deemu jiru kun qabdu arraan tana, wallahi arraan tana jawaazaan olee yaa. Wallahi ni beektaami. Arraan tana jawaazaan olee arraan tana. Ooli feetu ooli, amma ishee addaan baa sababa keetitti namni hundi akkami gurbaa obboleessa hidhe ati jaalattaa naan jaaniitiin. Tamam. Anuu isaanumaa jittu filannoon tiyya akkamitti beekta? Hanga arifoon boo'u jeetiin anuu walla ammaan tana dubbiin baatii tana guutuun adeemu jirtu tana an siini arraa seeniin jaa. Yoo isa baaftee nan garsiifne ammallee haasawaan achuma dhaabneera. Arraan tana jawaazaan olee afaan Oromoon beektu. Oole. Wallahi billah arraan tana jawaazaan olee. Annan tokko. Illee warri sii janaa jiru dawwalaa jira agartanii miti. Ashaa. Ay, telefoonni dubbuun xiyya. An telefoona saayitii rakkanaa dhuun. Telefoona saayitii tete jettu dhuun qabu. Ceeba qabdaa. Uff, ajaa'iba immoo. Ati ammallee har'a maal mee yaadne kan yaadne kanatti qobgoota har'as dura na keessa fi maddu ni manna. Anti gaafuu sittiin haara qaba. Aarri Kan kiyya natti san haaruu miti. Faaxeenis san aarrisii sanum. Dachaas ammoo dachaas. Wallahi yoo faate nan jira jenne.